Kun hababa. Hababaan illee kana fakkaatti hin jirti. Daawwadhaa itti bashannanaa itti bashannanaa bashannansiise miishagii biyya barsiise jedhamtire zafaanyin muuziqaan moo maal jedhama iyyuuti wanti biraa maal kottaa akka biraallee bakka biraallee sin agarsiisa osuma irratti addaameen uffee kan caffarti sargii godhattu. Kanaafuu warri Kuweet keessa jirtan kottaatii sargii godhadhaa. Bakka kanatti sargii godhachuu dandeettu. Sargii sarragachuu ni dandeessu. Kunillee kun akka du'aaniyyaatti kan hojjetamedha. Har'a kifiloota hedduu jira sin agarsiisuun ni danda'ama. Kottaatii daawwadhaa. Kottaa ilaalaa. Maskee maskaram sargii asitti diggifattaa? Ji'a har'a ammoo sargii kiyyaa dhufnu. Mee maal jettaa hordoftoota kiyyaan sargii kiyya asittan diggifadha. Koottaa sargii kiyya jetta moo mee maal jetta? Ah? Mee maal jettanii kabajamtootaa fi hordoftoota afaan tuutuubiidhaan? Nagaa Waaqayyoo bakka jirtanitti isin yaa baay'atu hordoftoota Faantuu YouTube. Ani nagaa anillee Faantuun illee naguma galanni Waaqaaf haa ta'u. Egaa sargii kaa guyyaa Waaqa jedhaa keenya guyyaa sanatti waamna. Maaf asitti hin sarragne wayinii asitti maaf hin diggisne? Intaa kaa guyyaa isaa eeggate guyyaa san. Kuweet keessatti diggisuu moo wayiin biyyatti galtee diggisuu barbaadda? Fedhiin kee. Bakka lachuuttu hin dandeessaa? Akka humnaatti. Maaliif hoo jettee intaa miliyoona biraa baattan? Eekaa. Maaliif hoo jette kan as jiranii isaanillee akka carraan kun isaan qaqqabu warra biyya keessaa immoo maatii kiyya dabalatee akkasumas firoota dabalatee akka irratti hirmaataniif akkasii fi akkas jechuufiin bakka lachuuttuu hirmaachuu barbaada. Okay. Ati wacii wayiin immoo baasii of danda'e qabdaa jechuudha. Bakka lamatti namni diggisii diggifatu wayiin immoo sargii sarragatu nama of danda'e tokko wayiin immoo qabeenya amma nama baay'ee cimaa ta'e tokko jechuudha. Waggaa 10 hojjedheen jira Kuweet keessa. Kanaafuu sargiin kiyya wayiin ciinni kiyya bakka lama ta'uu qaba jechaa jiranii wazara wayiin aadde maskee wazarit. Eshi sargii asitti wayiin immoo ci'a asitti godhachuun faayidaa qaba. Faayidaan isaa maali? Miidhaa qaba miidhaan isaa maali? Faayidaas hin qaba yaa'u. Miidhaas hin qaba. Tokko amma waluma madaalachuu. Fakkeenyaaf. Miidhaan isaa yaa'u baajanni ba'u miidhaadha gama tokkoon. Faayidaan isaa dammoo bakka gammachuu keetiif bakka itti gammaduuf obboloowwan kee as jiran biyya arabaa jiranis akkasiif gammadaniif kan asittii fi biyya keessatti koo gochuu barbaadde jechuudha. Akkasii waluma madaalaa jechuudha. Okay. Okay. Tayyib. Anshi amma teenisii kanan taphadhaa gaaffii si gaafadhee naa deebiste guddaa galatoomi hodhu naa qabi. Kottan. Kanatti qabi. Eessaan taphatan? Kan Maadri. Iyyuu kan nu walitti buusan ree. Namni akkanatti hin Nama lamaan asii fi achi. Tokko nama lamaan meeti kan ittiin taphatan. ራሱ እሱ ነው። አዎ Allaa. Cufameeti yookiin Laa miti. Wanta ittiin darbattee akkana gootutu jira. Meeti. Homtuun jiru waan ta'eef maaliin taphatan as keessa hin jiru. Haran jiraanchi waa as keessa darban jiru. Homtuun jiru. Bakka intala baadiyyaa ta'uun kiyya kanaan beekama. Ilaalu jira. Midhaan daakaa ta'u. Yeroo namni waa darbatu akkanatti qopheessu. Kana na fakkaatas keessaa bahu kan nama. እኔ እንጃ። ይህ as keessa yoo seenne እንደውም ከንፈሩ ትንሽ ኮስቱ Kun jira. እንታ መስከረም አቤት። Daa'ima teenya. Daa'ima kun akkana guddaa. Maalirraa kan hojjetame? Jaarsi kiyya kan akkanaa mana sinaa hojjete jira. Keessa godhe si hankobololuufi. Ni argitan viidiyoo kana yoo ilaalte qofa. Waan hundaafuu. Waan hundaafuu kana fakkaatti hordoftuu kanaa. ደክሞኛል። የማረሳው ይመጣል የማረሳው ለዘመራራ ማሞ Seekuu fakkaata mucaan. Seifan ta'u immoo Seekuu mucaa tasaafare wayii fakkaata. Yala dubbaa እግዚአብሔር ይመስገን። ውስጥ ነው ውጭ ነው? ውስጥ መሰለኝ። ውስጥ መሰለህ? መሰለኝ። እንዴት ነች? ገብርኤል ስንዴ ወላሂ ነበር። Aga eegga ati suuraa buuteetti bakka ilkaan kee ilaalee taasisan. ቻው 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 ጭፍ በቃ።